Oduu Waraana Bilisummaa Oromoo ilaalchisee amma nu gahe qabna. Waraanni Bilisummaa Oromoo kan Walloo keessa socho'u magaalaa Kamisee fi naannawa ishee Sanbatee fi Caffaa akkasumas bakkeewwan murteessoo to'annaa isaa jala oolchaa jiraachuu hime. Ajajaan Buttaa Walloo Kamisee akka OMN'tti himetti humni waraana mootummaa cabee baqatee naannawa san gadi lakkisee baheetii jira. Humnaa naafxanyaa nu cabsuuf nutti dhaadachaa ture haleellee cabsinee irra aanneerra kan jedhu waraanni kun, hanga walabummaa Oromiyaa agarrutti waraanni keenya kutaa Oromiyaa cufarraa bakkeewwan tarsiimoo qabachuuf kufee kuffisaa jira jedhan. Qeerroo fi qarreewwan Oromiyaa kutaa Oromiyaa mara jirtan hanga bilisummaa dhugaa agarruu hin rafinaa kan jedhu ajajaan Buttaa Walloo Kamisee kun, wal argaan Finfinneetti jedheeti jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo naannoo Finfinnee dabalatee goolee Oromiyaa hundatti sochii jabatti akka jiru OMN yeroo garagaraatti gabaasaatii jira. Turtii gabaabaa ajajaan Buttaa Walloo Kamisee Oromiyaa Miidiyaa Neetwork wajjin taasisee akka itti aanutti dhiyaata, hordofaa. Jaalatamtoota fi kabajamtoota ilmaan Oromoo, baga gammanne, baga gammaddanii isiniin jaa. Ammoo warri bildiginnaatis baga dildilirraan kuftan, baga rabbi isin salphisee, baga immoo nuyi lubbuun jiraannee ijoolleen Oromoodhaa, ijoolleen dhaloota qubee tun kan boruuf abdatamtu tun. Waraanni Adda Bilisummaa Oromoo Kamisee seenee bildiginnaan baqattee bakka TPLF Kombolshaarraa achi qoxaaxxarte, nu immoo waan harbuu asii qoxaaxxarree jirra. Makaraakaayaa dhufuus dhiisee waa hundumaa haala mimmijeessineetuma gaggadiidhiisuu jirra. Ijoolleen Oromoo Walloo baay'ee nu boonsitanii, baay'ee galatoomaa isinin jaa. Ijoollee Oromoo Walloodha. Goota sanyii warqitu, wallaahi baay'ee isinin boonna. Baga Rabbi nu garsiise. Silaa dirraashii nu balleessuuf yaadee, Rabbiin ammoo gaa isaan balleesse. Shirra nurratti xixamaa ture, shirra nurratti Oromoo Walloo irra xixamaa ture, namuu beektu, namuu quba qabdanii waan dhageessanii. Akkuma immoo isaan shirra nurratti hojjetan san gaa Rabbiin nu dirmatee, nu Rabbi gargaarsa qabna, Rabbi bira jirra. Dhiiga abbaa keenyaa, dhiiga obboleeyyan keenyaa kalee nu biraa kufanii san deebisee harka isaatiin Rabbiin nu kaffale. Hordoftoonni bildiginnaa, baga Rabbi si salphise, baga xinnaattanii isiniyyuu barbaada. Wal argaan magaalaa Finfinnee Oromiyaa nuuf haa ta'u insha Allah yeroo gabaabduu keessatti. Kamisee geetti amma humna qeerroo jala jira. Humna qeerrooti jarri keessummaa keenya ta'ee jira. Keessummaadha bakka Kamisee. Caffaa, Sanbatee, Haxaayyilleen bakka amma sodaa keessa jirti. Jarrinis keeyya yaanu. Kan akkasiitiin waraana Adda Bilisummaa Oromoodhaa akka deeggaran, ijoolleen qeerroo Oromiyaadhaa akka jirtu daandii cuftee waan qabdu, inni qawwee qabu, inni dhagaa qabu ka'anii akka falmatan bichaa biraan naa geessanii isiniin jedha. Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya, oduu ammee amma nu bira gahe kana qophiilee keenya biroo keessatti bal'inaan kan isin bira gahu ta'a, horaa bulaa.